Ene gaa. Firraacha dhoo inni irra guyyaa kun kabeessa. Yaa akii, amma rafnee kaanee beeyta. Har'a qaalitti waan isii mul'atee mudateefu nurraa turtee jirti hayaaboo. Maali yaaboo, maali maali, maaluma taate yaaboo? Yaaboo, muqalla jettirra. Har'aati isiin haruma taate taatee dhiise. Waan harkattee jira. Gaafa isiin dhuftetti suuqqaadhaayis jimaan dhume. Maalumaan jee, waan tun anumatti as dhahu malee waan narraa achi dhooytuun agarre yaa. Uff. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Salaam taatee qabadhuu seen. Maali akkana mariifatee akkana utaalta wayi? Maali salaamtaa nama jalaan jettu? Alhamdulillah yaa Rabbi, dadhabee dadhabeetiin dhufe irra dalagaa, wallahi hedduu ulfaatti. Maali haa ta'u, lola jirtaa? Kanneen anuu kana kaftee dhufe yaaboo. Raftee kaatee kun akkana ofirraa taa'u jirta. Maaluma taatee kana lolta? Salaamtaa na jalaa jechuu dhabde immoo. Maali hoo, nagaa marra maali, eessa kana ture? Alhamdulillah, nagee, dalagaa na dadhabsiisee, uummanni irra keessumaa qabaniidhaan ganama kana dhaabbate akkanatti dhaabbachuu jira meeshaa alaabaa keessa. Guyyaan kun hamisa ni beeyta. Duboo. Akkaan anis maa hunda jaahiza godhee si eegu. Mookasii miti. Mana kee jirta, raftee kuuftee nyaattee, maali ijoolleen tiyyoo eessa jirti? Aboo dhagee. Ijoolleen haa hime. Ijoollee rafisa kaa. Nyaachiftee na obaastee rafisse. Nyaatanii dhumanii rafan tasaanii itti dhiise kaa, maal ijoollee. Alhamdulillah, fardiin ilmaan Ana kiyyaa bara. gaafadhu. Ijoollee Ayyee. ijoolleen na booda rafan. Ayee. Firraachi dhoonaa jeetiin waa hunda jaahiza godhee. Maali mee waan itti ajaa'iba gootu kun safirraa hin achi dhawanu mee umurii ta'e maal inni firraachi dhootu sun. Abruma ajaa'ibaati, arra lola kanuma ajaa'ibaa isa keessa jira moo haraaraa kana si godhu. Odeessi. Oduun nagee. Maaluma akkanatti haraaraa waqtii haraaraatiin akka si haraartee kana haasooyta? Maali? Maali jimaa kan dhabdee kana haasooyta? Yoo haraarte achi deemtee suuqaan si cinaa jimaa fidattee teessee afaan hin kaayyattu, mana kee jirta. Ammaa na eeggatta, dalagaadha, bakki inni nan jiru, bakki inni nan dhaqu hin qabu, silaa dalagaa fi mana kiyya malee. Maal dilli lolaa? Siin eegu jira. Maaliif na eeggan? Maaltu narra jira? Mana jirta. Alhamdulillah. Moo maallaqa waan guyyaa kamisaatti hin qamaatuutu irruudha ammas. Maal isarra? Hoo mana nan akkana dalagee dhufe tanaa si mi'aawa, jimaa fuutee shaanxaa kiyya keessaa jimaa bitachuu sitti tola. Waan ati eegdee loltuuf tanuma, maali mee? Maal haasa'u jirta? Nyaara diriirse kanan ta'u namni gaarii miti kun. Kanaa ittiin lolin. Yaa bu'isumarraa dheena. Bitachuu feenaan gabbaatee, ati dhiiraan maxiqqaadhaaf dabbartee waan jimaan bitatu san dhiisi jeegaa, jimaa fi shishaa dhuydu kana dhiisi jee, shishaan kun dhalaarraa illee wayya, dhiirarraa afaan fokkota. Dhiisi jee, na diddee moo? Itti bu'u bitattee gabbaatee dabbaru, ammoo waan inni akkana laffa'ee dhufee mana namaa illee ganamaa keessa ejji kan dhufe kana fudhachuudhaaf akkana qophooftee taa'uun tun waa gaarii miti. Akka kiyyatti ani. Alaa jaami. Alaa jaami. Maali kana jechuun? Alaa jaami. Hayyee. Jechuun Hayyee. amma buuga kee nutti hin banin. Kami buugni kiyya? Dhagee. Haa. Yamanis haati beektu. Ani nan beeku, nin beeka, Yaman nagee, alhamdulillah. Ni beekte, dur dalagata turre. Hayyee. Doolaara si galchuu turre. Maasha Allah. Arra immoo deemne deemne kophee afur finne. Oduma dalagaa barbaaddu. Sun barbaadu. Haya, takkaa hirriibaa hin kaane. Na agarta. Hayyee. Gabbaanaa biraa jubaan na cufte, hirriiba kee tokkon bula miila qixxeessite. Yaa Allah, ijoollee tanattuu qonqonaa kanatti, Allahu alam. Haya, haa odeessi mee, odeessi, oduu ta biraa qabdaa wayi. Dalagaan tadhamnee taa'u jiru. Haya. Yaman. Rizqii kana maa kanu Rabbi. Rabbi, alhamdulillah, yes. Rizqii Rabbiin si kanneen nutti isin boonin. Hayyee, sitti hin boonuuni bas, silaan si boone amma dura. Waan si boone hin jiru. Guyyaan kun kamisa. Hayyee, maqaa naan buusiin akkanatte. Dubbii isin guddatee. Hayyee. Amma dubbii guddoo hin dandeenye. Haya. Dhageessa. Amma waan ittiin suuqaa dheenee dhufnu bicha as kaa'e. As kaayee jechuun wanta ittiin qaban. Bas. Amma. Ammoo ati humna xiqqoo tana qabaattee waan jaartiin tee haati mana keetii mana namaa daleeydee fitte shaanxaa sii bantee keessaa fuutee wayii bitachuun kusuma tolaa jimaa fi shishaan bitachuun kun. Aboo kana nurraa dhiisa kaatuma hireedha. Ibidda lama siyyaara. Shiishaan sirraa nafu, siyyaaraan sirraa naftu, jimaan sirraa nafu. Maali? Aboota tanaa seenii. Yoo daleeyde illee silaa halkanii guyyaa dhaabbattee daleeyde illee meeshaa naanneessitu tana ofirraa dhiisuu qabda. Akkanatti waan itti akka keessaa bahan hin jiru namni. Amma dubbiin irraa dhiisi osoo saayibban keenyatti dhufneen gabbee jimaa bitadhaati waan nu kennitu nu kenni. Saayibban kee dalagatanii bitatan akkana lafaanii qaanyi kiyya fuutee waan bitattu hin jirtu waan hin sikkannu hin qabu kana masruufaan hin bitachuu deema galatoomii kee barbaadadhu. Maallaqa jimaan bitattuu fi shishaa barbaadadhu waan hin dalage ni gaya obse. Aboo. Shaantaa kiyyaas kan hin danda'u dubbisi godhu. Khutbaa kee. Shaantaa kiyyan fuudhin. Khutbaa kee. Aboo qaanyiidha shaantaa dhalaa bantee maallaqa fuudhin kan shaantaa kiyya. Qaanfadhu kanatti maallaqa fuudhu. Khutbaa kee kadhuma hin qabne kana nu qaraanu. Aboo qaanfadhu kana hin jeeni deem. Meekkamiin waan namni waan dhalaan daleedee fuudhee bitatan. Yaa Rabbi deemsumni bitattaa maal bitattaa miti jimaa bishaa maal bitattaa miti. Astaghfirullah al-azim yaa Rabbi kiyya nama abaarulleen haraami. Abbaa mana kiyyaati abaarulleen fadhu. Gubadhee onneen hundi na gubatte akkamiin taare. Yaa Rabbi kiyya na araarami nama abaarulleen haraamiiti. Yaa Khaaliqaatummaan naa qajeelchi. Naas qajeelchi isallee qajeelchi yaa Rabbi kiyya. Shiishaa fi jimaa fardeessee kana ce'uuf kana narraa irraa muri yaa Rabbi kiyya abbaa ilmaaniiti. Hojiis rizqiis narraa hiriifi yaa Khaaliqa jimaa fi shishaa kanarraa ajeessitti yaa Khaaliqa. Dalagaa fi mana isaa malee yaa Rabbi narraatti ajeessi balaa qalaa jala deemtu. Akkuma iyyaalootti deddeema gurbaanii maaluma ta'e hin beekne yaa Rabbi kiyya na qajeelchi. Du'aa'iin godhamee salaata shanan keessatti yaa Khaaliqa narraa qeebaleeti. Alhamdulillah.